Viidiyoo kaleessa ani maal jedhee hojjedhe beektanii qoy dhugaa rabbii isin yeroo takka lola barbaadanii hordoftoonni kee kun dhugaa rabbii ani kaleessa maal jedhee hojjedhe beektan yeroo baay'ee ani mataa kee gadi qabannaan dabeetti moo hin asitanii moo sin ani kaleessa maal jedhe nagaa lesin hin gaafadhu garuu nagaa keessanii akkam jirtanii isa haafu nagaa maal jedhe beektanii viidiyoo kaleessa dhugaa rabbii jaarsa muktaarii jaarsa caaltu ka haaraa dhufe kana diyaaspooraa sana baay'een keessan haanna dabeetti haanna albaati haanna maannaa jettu takka immoo dhugaa rabbiin arrabsitan jechuudha haanna maa akkana sodaatta haanna ati duraan deeggartuu muktaarii ati habiibti deeggaraan abbaa fe'e yoo deeggare namni ati sun deeggartu sun murteessaadha bar dhugaa rabbiin narraa bu'aa kamal taatan dhugaa rabbiin allalina namni ati deeggarsu murteessaa ta'uu qaba sinii galee sin amma haanna dabeetti maarka keessaa fudhattere caaltuun mo'annaani caaltuun heerumnaani diyaaspooraa inni tanaan achi deebite naan jettan ani dhugaa rabbii ani inuma qabsaa'e dhuguma muktaar wajjin qabsaa'e ati qabsaa'uufuma namni ati wajjin qabsooftu sun namni ati qabsooftu sun murteessa ta'uu qabaachuu muktaar immoo hin ta'u bakka muktaar maaqee namicha cafaqeetu muudide an akkamittiin muktaar wajjin qabsaare kanaaf illee kanaaf jedhee kaleessa dhiifama irraa ta'a diyaasporaan ammachaa jira kan muktaaritti akkana ammate ani koo gochaan agarsiisa jechaan miti jedhee niitii namaa harkarra kaatee fudhatee sokke ani immoo maal abbaa kiyyaan nagashee muktaar jala fiigee diyaaspooraa arrabsare habiibti narrabsu dhiisa viidiyoo kiyya ilaalu laayikiin keessa nattaafu malee isiniif jedhee himattee lubbuu kiyya abuuf hin qabdu dhugaa rabbi maal jedhe beektanii kan muktaar jala fiigduree namichi dhugaa rabbi kan muktaar jala fiigduree muktaar keellee tokko ki gochaan sitti agarsiisa jechaan miti habiibti ani umurii kee guutuu umurii kee jiraachuu barbaada rabbiin nagaa maal harka diyaaspooraa na ajjeese dhugaa rabbi hee fuudhe baga fuudhe habiibi baga fuudhe sargii gaarii isiniif haa ta'u baga fuudhe caaltu maal godhare isin amma haanna ati maa duruma waliin hin qabsoofne maa namni dogoggoru qoy maal taatanii indee dhugaa rabbi aan dura dogoggore muktaar jaaladha muktaariif qabsaa akka inni irraan fudhanne muktaar immoo gola tolgalee taa'e amma namni muktaariif iyyaa jiru anaa fi obboleessa muktaar kabushee sana qofa muktaar wanti gangashaa rooza gangashaa kana caaka rooza caaka keessa oofa waa'ee niitii isaa hiise nuti qo'i nama ofiifuu intala namaa caaka keessa oofaa jiru maaltu immoo qabsaa'uufiif waliin nu rakkisere imma raadhe hin qabsaa'u muktaar waliin lammaffaa har'aa booda kaleessaa booda qabsaa'u dhiiseen an duubatti deebee jira ani qabsooftuu muktaar miti baay'een keessan warri muktaariif qabsooftaa muktaar jala fiigde warra jettan har'aa booddee na dhiisaa narraa bu'aa ani muktaar biraa galee jira an diyaaspooraa waliin caaltuu waliin malee isa waliin miti dhugaa rabbi warri natti aaraa turtan warri maa caaltuun deeggartu maa diyaasporaan deeggartu jecha turtan dhiifama naaf godha dhiifama sin gaafadhe kuno dhugaa rabbii maaliif beektanii gurbaan anii fi bushaan muktaariif qabsoomna muktaariif iyyina caaltuun akka markaa baati immamaatti argaafata diyaasporaan waan birrii qabuu fi waan diyaasporaa ta'eef waan alarraa ta'eef jenne iyyina muktaar immoo jaartiisaaf iyyuu isa jaartiisaaf heerumaa hirtu dhiiseetu aqee roozaa gangasha kaleessa viidiyoo roozaa qaalaadha atuun natti bareedda jedhee morma roozaa qabate dhugaa rabbi nama akkanaa faana deemnee galma ga'uu hin dandeenyu waan ta'eef deemsa keenya asumarra dhaabneerra bushaa yoo isaaf danda'ame haa aabu obboleessi muktaar jechuudha yoo asii danda'ame habiibi dhaabechuma irratti sigaa viidiyoon biraa hojjetadhu anillee viidiyoo kiyyaan biraa hojjetadha muktaar qabsaa'uu muktaar waliin deemuun keenya asumarra dhaabatee jira dhugaa rabbi deemsi keenya caaltuu fi diyaaspooraa waliin koomentii kolama akkamiin kaase nama na arrabse jechuudha galeessa akkumatti natti muktaar deeggartadhaan jedha akkumatti hin deeggaru bakka dhuguma keessa dhiisee jira muktaariin bakka kallattii isin deemtan deemu ani murteessee jira kaleessa waa hundumaa fixee jira hamma kana umurii koo naannoo baatii 5 moo ji'a 5 muktaar irratti fixuu fi umurii koo rabbi naaf haa dhiisu maaliif muktaar nama qabsaa'aniif miti muktaar nama ofiifuu sammuu likkiitti hin jirre kaanuma deemee ari'a kama deemee ari'a edaa isin sinii galee anaanaan gallee iyyuu muktaariin deeggare dhiifa manarraa ta'a yaa saba kiyya yaa hordoftoota kiyya qaqqaali
nadhiisa bakka hin deeggaru Muktaar biraa hafee jira. Deemsi koo kanaa booda koongiraagileeshin jechuun baga heerumte jechuun caaltuu fi diyaaspooraa waliin ta'ee jira. Hordoftoonni hundi caaltuu deeggartan warri diyaaspooraa deeggartan anillee isin faana jira. Ofitti nama kadhaa yoo ishii jettan yoo ishii jechuu baattanis immoo teellauma keessan deemamaa takka rakkoo hin qabu. Deeggartuu Muktaar ta'uu komanna teellaa keessan deemuutuma naaf wayyaa. Dhugaa rabbii hamma kana hamma qoonqoon keenya ukkubutti Muktaariif aaree dhugaa rabbii. Bakka an jiraan Muktaar kanaaf gubatte akkamittiin bakka caaltuun diyaaspooraa jaalatti yoo inni dogoggore yoo inni dubartii bira jaalatillee caaltummaa akkas taate kan jedhamu dhugaa rabbii sanitti maa adda bahan kan jedhamu baay'ee takka aaraa ture. Qabsaan immoo hin kufaa. Qabsoon itti fufaa isuma jedhan sanadha. Warri Muktaar waliin itti fuftan itti fufuu dandeessanii. Ani har'aa booda hordoftoota kiyya wajjin gara caaltuutti fuula koo deebise. Rakkoon keessan maali beektanii? Amma ni kaleessa baga fuudhe diyaasporaan kuni ani dhiisiran hundi keessan Haannaa Albaatitti, Haannaa Dabeettitti, Haannaa Sodaattitti koomentii kiyya hundi ati faa uskuti kijibditti ati faa uskuti yaa badamaali ati faa uskuti bakka waan akkasii bichaate dhiisee jira dhiisee haa fuudhu. Yaa hambassaa keenya yaa leenca keenya yaa diyaaspooraa keenya caaltuu fuudhi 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 haa fuudhu haa fuudhu haa fuudhu haa fuudhu fuudhee jira baga fuudhe 2 ta'aa ciisaa 3 ta'aa ka'aa. Caaltuun garuu 4 taatee kaati maaliif tokko dura qabdi waan ta'eef inni garuu 3 ta'ee haa ka'u. Mucaa caaltuus jaaladhu akkuma mucaa kee ilaaltutti mucaashis ilaali gaa'ila gaarii isiniif haa ta'u. Ani kanaa booda keessaa bahee jira. Guyyaa kaleessa lubbuu koo fudhee keessaa bahee qabsoon ani ji'a 5 guutuu itti rakkadhe har'a na jalaa kufee jira. Maaliif namni an jala qabsaan sun naan taane yoo as bahee viidiyoo hojjetu iyyuu dubbiin afaan isaarraa babbada. Kanaafuu nama sirriitti qabsaa'u nama irree qabu nama birrii qabu akka diyaaspooraa sana isa waliin qabsaa'uu barbaada malee kan akka Muktaar kanaa hin barbaadu. Deemsi keenya gara fuulduraatti bakka anillee diyaaspooraa waliin bakka kanumaa amma isinii taate amma isinii ta'e deemsi gara fuulduraatti diyaaspooraa waliin. Garuu mi warri arrabsan maal taatanii kaleessa dhugaa rabbi fayyuma kaasin maal taatanii qoy Haannaa Dabeetti qoy isin dabeessin jiraatu jedhaan bar jagna malee dabeessin jiraatu isin namuma dabeessa jibbitanii qoy dhugaa rabbi. Naan amma kaleessa naannoo nama 7 bakka bira jibbanii Muktaarin dhiise jennaan illee ati dabeetti naan jedhe dura maa deeggarte naan jedhe akkasin jedhamuu bee qabsaa'aan tokko yeroo kufee gara keessanitti dhufu jajjabeessa. Anama qabsooftuu Muktaar ta'e Muktaar na jalaa kufee bakka gara keessanitti deebi'e gara diyaaspooraa kanatti dhugaa rabbi gara caaltuutti marhabaan nagaan kootu naan jettan malee dabeettitti achi sodaatte ufte albaatitti achi sodaatte ufte maalaan jettani qoy dhugaa rabbi maa taatani mee koomentii viidiyoo kiyya kaleessa jala deemaa ilaala. Maa yoo sodaadde yoo qabsaa'aan keenyaa ta'uu dide jijjiirachuu hin danda'u kan biraa wajjin qabsaa'uu hin danda'u. Qoy Oromoon kun akkam haamilee wal buustanii jaa wal keessa warri koomentii kun baga dabeetti ta'e dhugaa rabbi maal namichi dhaammata bar Muktaar na eeggadhu warri Muktaar jala deemtus tokko tokkoon kenna eeggadhu. Ani kana kaja Muktaar jala deemu tokkoffaa anuma miidiyaa kanarra anuma kana achi maal godheen inde rakkoo qabdanii jedhaan.